الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yaadachiisa irraa wanni irraa dubbatuudhaa deemu anniyya, yaada toluu, qasdii toluu waan juurraa kanarraa dubbatu. Wanni barbaachiseef jiruu tee guutuu, sossooyina kee halkanii guyyaa, umrii tee guutuu ibaadaa godhuu, hanga akkasitti itti yaadu, wanni ati laffaatu akka bilaash hin taane, yoo itti yaaduu baatte akka biroo si harkaa taati. Tanaafi qorqoda umrii teenyaa, qorqoda diin, qorqoda ibaadaa laffaatiin teessan tawakkarkattu haa taatu. Yaada kanaafin yoo Rabbiin jee, Rabbiin waa laaffisu naafi isiniifis, Islaama hundaafuu barakaa Rabbi haa godhu jechaadha. Isinis ummata Islaamaaf barakaa ta'e, diin kanaaf barakaa ta'e Rabbi isin haa godhu jecha asirraa hin dubbatuudhaa deema. Ni yaadhaa jechuu kana keessatti faallaa isaa maaltu jiraa jedhan? Arriyaa, naa arki. Hiikkaan naa arkiidha jiru kun maalii jedhan? Talabu alwusuuli ilaa quluubil khalqi, qalbii uumaa Rabbitti gahuu barbaaduudha jedha. Ow hubbul manzilati wal jaahi inda almakhluuqiin, nama bira bakka harkatuu barbaada. Kanaatu maal jaama? Kanaatu riyaa'ii jaamaa jedha. Hanga inni badaatii fi fokkina dubbii kanaa adda baafatuuf ammoo, min baabi taqdiimi almakhluuqi ala alkhaaliq, uumaa Rabbii Rabbirra caalchifatu jechuudha jedha. Ow min baabil istihzaa'i bihaqqillah, ijoollee tanaan deemaa jira warra ulaa duraati. Min baabi al istihzaa'i bihaqqillah, haqa Rabbiitti qishinaa godhuu. Abbaalleen hin niyanne aboo, kanarra jabaatii sii jiramu, kanarratti idaattu sii hafe moo maali? Yoo taate dubbiin lolan taane gizee akkasin laaltu. Hiikkaan riyaa'iidha juu kun hammeenyi isaa baaba takkaanoo'ii ilaalcha uumaa Rabbi Rabbi bira durfatu, kanaan kanarra naa wayya akka jechuu ka abbaan hin jiin. Rabbirra utaalee takkaata Rabbii tana namaa dabarsuun isaa kun min baabil istihzaa'i bihaqqillah. Hammeenya akkasii takkaa dhageesse? Ibaadaa Rabbii ja'anii dala, ibaadaa maqaan isii diin taate, ibaadaa maqaan isii ajaja shari'aadhaa ka Rabbiin karaa godhe taate, yoo naa arkin keessa jiraate ibaadaa saniin qixaaxama, hukumii nama haraam dalageeti. Durri nama namni qixaanni ibiddi ittiin qabsiifamtu nam sadii, hadiisni Muslim hajuu sun. Hay, namni biroo warri shirkiitis numan jiru, ka Quraana qara'ee je, ka ilmiidha, ka sadaqaadhaati je, ka jihaadaati je. Kun silaa maal jedhama? Ibaadaadha ka maqaan isaa jaalala Rabbiitiin barbaadamaa bara. Baaba haqa Rabbiitti qishinaa godhuuttitti ilaalamaa jechuu sanirraa warra shirkii dura qixaaxamuu. Asirraa maaltu isinii gale seete? Ibaadaa dalagee galata yoo dhabellee tunis musiibuma. Galata dhabuu qofaa miti, mataa isii qixaaxaa jechuun illee musiibaa lammaffaati. Hundinuu numa ulfaattii, tanaa irra ulfaata. Akkasi bakka san jala harkuun isin irraa fedhatu. Ibaadumaan Rabbii jee dalage tanaatu mataan isii maasiyaadha. Galata dhabdee bilaash laffaatelleen qixaaxa tokko. Akkatti naftuu kanumaatu qixaaxa dilii irraa ta'uu batan tajaannam nama geessitu ta'uun xiqqeenya irraa waan laafaa miti. Akkasi fageessee haa laalu. Hukumii nama uumaa Rabbiitu Rabbirra naa wayyaadha je'eeti. Naa arkiif dalaguun hiikkaan isaa hayyuu kun waan nama qaanfachiisaati, sirri beekamu qaba. Asliin waan kanaa gara waa sadii deebi'aa jedha. Gara waa sadiitti deebi'a jedha. Hubbu dhammi, alkhawfu min adhammi, wa hubbu almadhi, wa hubbu ashuhra aw iljaah. Kana sadeenitti deebi'aa. Adillaa maal qaban? Hadiisa gurbaan yuqaatilu riyaa'an, yuqaatilu shajaa'a, yuqaatilu hamiyyatan, ayyu dhalika fi sabilillah? Qaala man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Hadiisa muttafaqun alayh. Riyaa'iin guutuun usuulli isaa kana sadeenitti deebi'a jedha. If immoo hiikkaan isaa akkas jechuu akka reefu isin hime kana jedhan. Hiikkaan isaa talabul wusuuli ilaa quluubil khalqi, qalbii namaa keessatti akkatti argamtu barbaadu, akkitti barbaadaniin. Lakkaamee hin dhumu jedha. Asliin isaa gara waa sadeen kanatti deebi'a jedha. Faaruu fedhuu, nama biratti cimaa taatee arkamuu fedhuu, haqa Rabbii keessatti namni waa siin jechuu jibbu, maqaa kiyyaa tuqamaadhaaf jecha ta Rabbii tana sodaatu. Riyaa irraa darajaa Rabbi biratti himi nama bira barbaadu jiraa sanii jee dhiisuu saniin akkas beekta. Harka inni Rabbi irraan eeggatu nama biraa eeggatu. Gabaabduu dubbii hadiisa kanaatu wali qabataa jedha. Usuulu riyaa salaasa kana sadeen iddeeffama hadiisa kanaa wali qabataa jedhanii. Hiikkaan kanaa kana jechu akka irraa eeggannu yaa Rabbi na gargaariidhaan akka bobbaanu. Arriyaa kanatti isa ka'aanu al-ikhlaas Rabbiif jecha godhuudhaa jedha. Hiikkaan ikhlaasa jiru kun qulqullina jedha. Laaqaa waan hin qabneen lugatti qulqullina ikhlaasa jennii jedha. Shari'atti hiikkaan ikhlaasa jiru allaa taxluba shaahidan ghayra Allah. Kheyrii dalaydu irratti ragaa Rabbi malee nama biroo barbaaduu dhabu jedha. Bakka tana odoo turreen fedha duuba. Ragaa kheyrii dalaydu irratti ragaa Rabbi malee nama biroo barbaaduu dhabuudha jedha. Kheyrii dalaydu irratti ragaa Rabbi malee ka biroo barbaaduu dhabuudha jedha. Kheyrii dalaydu irratti ragaa nama biroo barbaaduu dhabu jedha, Rabbi irrattuu naa guutuudha. Fakkeenya laal wallaa laalaanillee haa ta'ani. Waa haaddanuu bahuufin isinii jira. Waaniin an akkas jee aboo hay dogongoraan hedduudhaan dhufa. Tanumaan juu deemuu bara ammaa ofirraa dhiiseetiin jira. Hiikkaan ikhlaasa juu kun waan Rabbi jettee gootu irratti ragaa Rabbi malee nama biroo barbaaduu dhabuudha. Kanaan ikhlaasa jenna jedha. Hadiisa ammaas qawlii birootti ikhlaasaan hiikkaan isaa. Attabarrii min kulli maa siwa Allah. Waan Rabbi malee jirurraa qulqullaa'uu danda'uudha. Takka na abaluufii miti. Kana kanaafii miti. Kana kanaafii miti. Lubbuu tiyyaan goone, uumaa Rabbiitiin goone, illaa lillaah, ittibaa'an li amrillah. Yaa Rabbi tana akkanaafin tana godhe. Wa'ajiltu ilayka Rabbi litardaa. Akkanarraa jaalattuufi yaa Rabbi tanaafi tana godhe. Laal Umar ibn Khaxaab kiyyuu jedhe ibaadaa godheeti. Yaa Rabbi waan hin dalagu tana. Nama tokkoof uumaa ta'e keessaa nasiiba nam tokko yaa Rabbi hin qoodin jaa jedhe. Hin qoodini qooda ni qabdi. Ee qooda ni qabdi. Waa sadeen reefuu sanit deebiti. Akkatti haasa'u haasawa tolchee abbaaniif millataa yoo namatti haasa'e. Qooda jedhama waan kanarraa. Tanaami tanaan na jechisiisaa tanaa qooda jedha. Tanaami tanaan na jechisiisa. Abbaan lubbuma isaatii wajji qabsoo jiraatu kanaan karaa inni itti mo'ame saniin qooda jedhanii. Waan godhe godheeti yaa Rabbi waaniin itti jiru tana. Yaa Rabbi kiyya nam tokko uumaa ta'e keessaa nam tokko qoodan hin qoodinii fi illaa lak siif malee. Qabsoo akkasiitiin dalagi. Maaliif jedhanii aalimticha tokko gaafatan. Sa warri as duraa gizee takkaa lama dubbate tanumaatu qalamaan katabama. Teenyatun dubbiin wahirran buutu maaliif dubbiinii jennaan warri as duraa sun takallamuu li'izzil islaami diin Rabbii jabeessuuf dubbatanii keenya darajaa isaatii fi cimina isaatiif dubbate. Kanaaf jecha jechi kanaa qalbiirra dhaqee biyya keessatti haffazamee abalu kana je'ee fi kana je'een dhaalamee kun tanaaf bakka harkatee kun tanaaf bakka dhabe jeji. Haya haa deebinu manaafisi. Rabbi warra faayidaa nu haa godhu. Warra faayidaadhaa Rabbi nu haa godhu. Naafis hin deebinee maal ta'an amma wanni nan himu wanni ati himtu qalbii namaa keessaa akka bakka harkatu. Waan gootan dalagaan teenya tana waan waliin jenne san waan bakka qabu akka ta'u waan firii qabaa waan galata qiyaamaa itti hirkan akka ta'u asiin jala bu'uu qabna. Laffaatii bilaash akka hin taane amma jala kaanee. Al-Ikhlaas. Hiikkaan ikhlaasa juu kun maalii jeekuun? Hiikkaan ikhlaasa juu nisyaanu ru'yatil makhluuqiin bidawaamin nazari ilal khaaliq. Ilaalcha uumaadhaa irraanfatu. Rabbiin na arkaa beekuudhaa wajjin ta makhluuqaa irraanfatuudha jee. Na'am. Namni lama jabaa yoo walitti dhufe. Karra laafaa kana ni irraanfatta odoo jiruu ka isarra jabaatii si dhufeef jecha numa jira. Sammuun numa fudhatti wanni akkasii numa danda'ama jechuudha. Yoo Rabbiin kee hundarra si jabaate Ka biroo irraanfattee hayxee baaba uumaa Rabbii tuffatuutii miti. Akka kana Rabbumaa haqa godhataa zulmiin dalaguun hin taatu uumaa Rabbii Rabbiin hin qixxeessurraa qaanfatuudha wajji. Wahdahu laa shariika lah. Akkaan reefu gizee salaataa laa ilaaha illallah je'e san waaniin amma ji'u kana qooda namni tokko keeysaan qabu illallah hin qabani naafi isaan tokkumaa yaa lubbuu tiyya hin shaakalaminii kattiini. Haadha huwa al-ikhlaas. He. Yoo akka nama kophaa jirutti ittiif dandeesse jeen jedhan tokko. Tokko maal jeen al-ikhlaas yoonii fi numa sossoohanii malee keessa kiyya hin arkanii waa takka wayirraa waan abdadhu bimanzilatil bahiimaa addunyaa lubbuu qabdu ta sossootu tana ni beeytaami yoo darajaa tana nama yaaduu dandeesse jeen jee. Ma'anaan hiikkaan isaa addunyaa tana waan irraa qaanfattu hin qabdu beekadhu. Lubbuu keessa jiraa ni beektamoo. Nama kana biratti if barbaaduu dhabuu irraa fedhuudha laal hiikkaan isaa. Yoon if barbaadees na beekuu hin danda'anii ifitti himuu keessa yoo darajaa san geesse jeen jedhe. Kitaaba biroo irra ka jiru immoo Madaariju Saalikin Ibn al-Qayyim yoonii fi bimanzilatil amwaatitti itti if dandeesse jechuudha. Nama fayyaa qabu kan nama du'e bira dhaabbatu jiru. Yoo ganda gizee waa himtu akkas ta'uu yoo ittiif dandeesse jeeji. Hay hay fagoo gartee waan itti jirtu kana tolchuu fi walaa akkas ta'u walaa akkas ta'u waan jiru kanarraa ka'annaka qaa'imun beeyna yadeeyillaah li'uballigha anillaah amaanaa rabbiitiin geessa xaa'atan li'amrika yaa rabbi as keessa wanni takka hin jirtu iltifaata qalbiidhaa eeggatuu kee keessa. Humaa nama bira hin jiran akka namni tiyya hin beeynetti anilleen ta namaa hin beeyne maalumaan na darare jechuun. Akka namni tiyya naa hin beeynetti anis ta namaa namaa hin beeyne ee lubbuu tiyyaan jechuun. Akka namni na beekuu hin dandeenyettiin anis nama beekuu hin dandeenye jechuun. Maal abbaata ka keessaa gubbaa beeku ka hundaafuu naan rabbi je'e kunooti. Alhamdulillah. Daalikumullah akkana jelaan laallaan kunootiin ishaaraadha lugatti. Dhaalikumullahu rabbukum mazkuurri ka isinitti himne sun santu rabbii keeysanii. Ka keeysaa gubbaa beeku kanaa fi hundatti mootiidhaa sun akkanaaye achirra guuttadhe haya ikhlaasa jechuun hiikkaan isaa allaa taxluba shaahidan gayra Allah. Dalagaa dalaydu irratti ragaa rabbi malee ka biroo barbaaduu dhabuudha sirrattuu naa guutuudha ka biroo irratti hidhaatu irraa yaadan qabu. Yoo lubbuun tee akkasii fi akkasitti iltifaata heddommeessite ka Rabbiin qixxaatu. Maal jeen? Iz nusawwiikum birabbil aalamiin fil mahabbati watta'ziim. Kabajuu fi guddisuu keessatti wayita Rabbii wal isin qixxeessinu san balleessine jaan jee warri jaannam. Edaa uumaa Rabbii Rabbiin qixxeessuun ni danda'ama. Ee yaadaa jira. Rabbi fakkaataniidhaa miti. Waan Rabbiif qoodamu kana waan Rabbiin namalee je Rabbumaa haqa godhata waan jaan kanaatu hiikkaan isaa akka deema jedha. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون يعدلون نكت ايسن جيتو يسوون نكت ايسني خربي فكاتو جرا نمني جنجرو جا هي كان isaa guddina rabbiin malee uumaa rabbiitii qoodu jechuudha. Waan rabbiif jecha goona jaan kan asitti aanaa bara. Dubbiin as jirtii bara. Kaafirtoonni kan waan rabbi fakkaataa garre jee lafatti hin arkamne jedhan uumaa namaa keessa. If immoo waan rabbiin ittiin if wasafe kana qooduudhaan yaadiluuna jeen jira. Hin taanu akkas jenna ganaa. Fil mahabbati jechuu kana majmu'ul fataawaa li sheekh islaam. Ta'ziima rabbiin haqa godhate uumaan rabbii qooddatu hin qabdu. Kanaaf lolu qabda ganaa deebitee qalbii tee keessatti. Haadhaa huwa al-ikhlaas. Hogguunii fi niyaa jenne niyaan qooda shari'aa keessatti jen darajaan sadii jen darajaa sadii ibaadaa tokko ta'addudul ibaadaat ibaadaa hedduu niyatuu lama aadaa ibaadaa hedduu deebisuu sadii hogguu baaba niyaati jenne kan hogguunii fi ibaadaa darajaa niyaa tana darajaa isii himuu fedhan niyaa jechuun lugatti qasdii jenna. Maaliif jecha tana goote tanaafiin deemaa tanaan qasdii jeniin. Ibaadaa wanni itti nama kaasu kun ammaan tana haaraam reefuun hime. Kanuma ibaaduma silaa ibaadaa rabbiin karaa godhe kanaan himuu deemamma. Kanuma rabbiin ajaje kanaatu darajaan isaa jedha. Meeqa? Sadii. Gariin ibaadaa tana yoo dalagu wanni inni dalaguuf khawfan min Allah, qixaaxa Rabbii sodaatu irra heddumminaan ibaadatti isa kaasa, diinitti isa kaasaa jedha. Qasdi maaliif jecha goote? Yaa bu'aan Rabbiin nan dhiisu jeetiin godhe. Kana warra khawfiif jeniin jedha. Qasdiidha maqaan isaa. Niyaadha jeetiin jedha. Kalammaffaa, aboo amalumaa kana goote, akkana godhuu jala galata guddaa akkana akkanaatiin jiraadha dhagahee shari'atti kanaa jeetiin godha. Kana warra rajaa'aati jeniin. Ka kanarra hundarra guutuudha. Ka khawfii fi rajaa'a bakkatti ibaadaa ka bakka godhee jedha. Ka kana hundarra guutuudha. Ka kana hundarra guutuu nama. Ka kana hundarra guutuu afan gaanfi tumeessa. Ka kana hundarra guutuudha maalii janiin? Ka kana hundarra guutuudha. Waan hin godhuu deemu kana ta'ziiman wa ijlaalan lillah, guddina Rabbiiti jechaan tanaa fi tana godhuu jechuun kan keessa jiru. Guddina Rabbiitiif tana godhaa. Maanaan akkana jechuun kanaa hundarra caala jedha. Dalaganii itti dhaqqabuu miti, yaadarra namaa dhufuunuu niimaa keessaa asii asii miti jechuudha. Ka boodarraa kana. Akka fakkeenya namaan nama tokko dhufee, aboo abalu maali? Anarraan tana abalurraa hafuu hin danda'u. Yoon hafe rakkoo akkana akkanaati jiraa, tanaaf jechaan hin hafne, kanaa warra khawfiiti jeniin. Kaan yoon hafe waan akkana akkanaatiin dhabaa je, kanaa warra maalii jeniin? Warra rajaa'aati jeniin. Kaan yoon an hafe aboo abalurraa hafuudhaan hin dandeenyeefin hin hafnee yoo kajuu ta'e, kun warra ta'ziimaati jeniin. Isarraa hafuudhaan hin dandeenyeefiin akkanaa yoo kajuu taate. Ta Rabbiirraa hafuudhaan hin dandeenyeedhaafiin akkanaa yoo taate. Guddina Rabbiitiif jecha wanni hin godhu kun haqa godhamaadha. Ta'ziiman wa ijlaalan lillaahiifin kana godhaa. Fahuwa bi'a'lal manaazil. Waan ibaadaa laffaatuu kana keessaa gaafa ta Rabbiin niyatte daraja qaba inninu. Gaafuma ta riyaayii san dhiiftee niyaa tolteewuu daraja qaba. A'laahu kanaa fi kana tahuudha waan jiru. Hogguu as dhuftu tanaa fi tanaafiin dhufaa. Tanaa fi tanaafiin deemaan yoo nama keessa jiraatte. Har'a odoo asii Rabbiin kheyrii nun dhoorkinii, odoo silaan si dhabee na dhabde, an duraanuu tanaa fi tanaafiin dhufee qalbii fayyumaa gala. Ta isaa Rabbi nu haa godhu. Ta isaa san Rabbi nu haa godhu. Ta isaa Rabbi nu haa godhu. Hogguunii fi niyaa ibaadaa godhuu hogguu taate hoo. Min baabi ta'addudi niyyaat hogguu jenne. Adillaan isa reefuu san, amman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxzaru al-aakhirata yarjuu rahmata rabbihi. Ka sadeen wali qabate jedha. Khawfii, rajaa. Ka kana wali qabatee jedha. Ka kana hundarra bi'a'la al-manaazil ka ambiyoota. Ta'ziiman wa ijlaalan lillah. Maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara. Kanaa je'eetiin tana godhaa jechuun kan si keessa jiru ta'u. Diin kana boo maal affaadha? Bookkana numa jaanii yoo akka isaan jaan kana taate ni laallaa. Tanaas hanuman jenne numa jaan malee isaa nama dhaga'anii hime. Asumaayi gizee hunda haasawuma cinqiidha kana yaadu jirenne akkasillee hin taane. Sanillee miti. Ibaadaaf yaanaa jechuun kun haa jiraatu. Shaakala kana itti dhiisaa jiru. Itti dhiisi. Maal goota seete waan gootu kanarraa diin kanaaf maal goonaa waan goonuuf qabna. Wanni ati gootuuf likkiin si hangami, hankattiis ni jira, akkattiis ni jira, keessaa akkanaa fi akkanattiin godhaa jechuu kanaaf Rabbiin si uume. Asumaa gaduma tanaa waan hanganaa tana naanneessuu kee kana if tuffatu qabda duuba ilaalcha daree kanarratti. Asumaaf oggumamma teessan kana ibaadaaf taa'uudhaa fi diiniif hin taa'aaf taa'i, nagaa fayyaa taa'u, wauma nagaa fayyaa laffaatuuf kana arra boodatti hin deebi'in yoo Rabbi sii fedhe duuba. Wauma nagaa fayyaa si teessisu ati carraaquu kee arruma booda Rabbi sitti hin deebisin. Aamin jaa. Nagaumaa fayya mee hafmee wauma jaan tana Rabbi sinirraa haa qabu. Waan xiqimii qabaa malee, tana tanaafiin tahaa malee. Nagahuma teenya maaliif nagaa teessa ati nama nagaa dalaguu miti mee Rabbii faayidaa isin haa godhu. Faayidaa Rabbi isin haa godhu. Ilaalcha darree kanumaa asumaa asin naanneessinu kanaa miti. Ilaalcha nafii qabu Rabbi nu keessa haa kaa'u. Hogguuniif imma ibaadaa jennee baaba ibaadaa Rabbiin ajaje gaafa deebite ragaan akka quraana kanaatii fi aayata kanaati maaliif goota kanaaf goota taakka ni barbaadda ganaa. Haa niyaan tolte ibaadaa takka irratti dalagaa takka irratti ibaadaa hedduu niyatu waan jiru tattee aantummaa. Kun warra tole darajaa isaa himuudha kan inni namarraa beekun. Ka lammaffaa kan inni amma juu deemu. Ibaadaa dalaguudhaa deemtu tana takkittuma tana ibaadaa hedduu itti niyatu takkittitti ibaadaa hedduu niyatu. Min baabi ta'addudi niyyaat. Niyaa hedduu niyatu waan jirra. Mee kun Akka fakkeenya masjiida dhufuu haa jennu. Masjiida dhufuu gizee jettu. Masjiida taa'uun ibaadaadha hadiisa muslimii odeesse. Taa akkanuma ji. Matummaan masjiida taa'uu moo? Ee kullamaa gadaa ooraa a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulaa. Oo kamaa qaala. He haa kana gizee jettu masjida dhaquudha niyate ibaadan niyadhe jee hadiisaa itti jiraa dhageetiin jiraa mee taakka kanuma keessatti galata salaata eeguun qabdu niyadhee jee وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط فذلكم الرباط hayyee lama isuma kanarra maal jee rabbi zakkaruu fi quraana qara'uu alkhalwatu billah kanan niyadhee jee Agartee? Kun amma masjiida deemuu kanaan tokkicha kana jala waa sadii jira. Min baabi ta'addudi niyyaati jedhanii. Reefu Rabbiif jecha godhuurraa dhufe. Wahuma niyaa toluun kunuu daraja qabaarraa dhufe. Deebitee ammas ibaadaa takkarra waa hedduu niyatu dandeessaarra jira. Akka adillaan amma dhageesse kana ka masjida dhufuuf kun fakkeenya malee ibaadaa hunda akkanuma goota. Taakka jira. Ka sadaffaa niyaa aadaa ibaadat jijjiiru. Aadaa ibaadat jijjiiru. Aada hogguu jette haala amala jiruu kana gaa fayyaa dalagan kana. Waan shari'aatti ahkaama shari'a mubaahi jedhan kana. Ni ta'a humaan qabu waan jedhan kana. Rabbiin kana godhuu irraa naman gaafatu waan jedhan kana mubaahi isa jedhamu kanaan maal jetta? Isuma kana ibaadat jijjiiru akka Reefuu min baabi ta'addudi niyyaati jenne sanitti. Haya kana hoo fakkeenyi isaa akkami? Akka nama shittoo dibatuu. Shittoo dibatuu kana godhatu waan urgaa'u godhatuu kana ittibaacan li sunnati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiitti akkana dalagaafiin akkana dalaga jee fideetuma tuttuqeen hayyee taakka. Masjiidaaniin dhaquudhaa deemaa jee. Kunis tokko beeke kanaas adillaa jira kophatti. Maal kaju? Masjiida amara an tuxayyaba wa an tunazzafa bareeffamutti hin jenne. Sanirraa tokko masjiidni kun kabajaa akkanaa qabaatu qaba. Kana kanaan godhadheetiin dhaquu qabaa. Kanaaf hin deema ni yaada tokko. Kareefuu jennee hojii lama. Walgahii hogguu ta'an namni adaa foolee akka malee namarraa eeggatu qaba. Sharciidha. Walladhiina yu'dhuuna almu'miniina walmu'minaati dhoorkaadha. Aayata kana jalaa bahuuf jecha foolee akka maleetiin adaa nama godhuu Rabbiin dhoorke kanarraa dhoorkamuuf hin godhadha jee. Meeqa? Sadii. Tokko shari'attiin dalaga jeetiin godhadhaa jee. Tokko masjidaan dhaqa jeetiin godhadhaa jee salaata. He? Tokko Akki kuni hogguu walit dhufan yooniif akhii namaa fooleen akka maleedhaa namarraa arkamuun kun shar'i dhoorkaadha. Eega kun dhoorkaa taate katti ajajamu ka birooti jechuudha. Katti ajajamu waan ati goote kana. Aayata kana dalaguufin kana godhee. Ittiba'an li sunnati nabiyyiifin kana godhee. Masjidni nu urgeeffamu qabaa ajaja nabii saniifin kana godhee. Inni kun aadaa, nagaa, fayyaa waan dalagamarraa. Agartee akka? Kana fakkeenyaaf dubbatamaa jiruu tee guutuu akkasi gallakkifta. Min baabi ta'addudi niyyaat taakka niyaa hedduu ka jenne san yaa Rabbi tasiif jechaa nu godhe. Min baabi ta'addudi niyyaati jechuu kana. Akkasuma niyaa hedduu ibaadaa takkarra niyaa hedduu Muhammad Saalih Al-Uthaymiin akka jiru ibaadaa irraa yoo mujarradul fi'iliin laalame keessa niyatuun ni danda'amaa jaa. Salaata duhaadhaa. Ka tayyaa masjidaa, ka sunnaa wuduu'aa, ka istikhaaraa, kun afran tokko ta'uu ni danda'a bakkatti. Hay afwan, ka istikhaaraadha illaa akkanaati. Kun walumarratti tokko ta'uu ni danda'a jedha. Maqaan isaa mujarrada fi'iliitiin laalame. Yoommoo zaatti dalagaadhaa laalamte, sunnaa subiitii fi ka duhaadha tokko godhuu hin danda'u jiru. Sunnaa rakaa lamaan subiidhaa san. San achuma laalame, isuma qofa kopha barbaadame. Amma ma'anaan haasawa kanaa baaba niyaa ibaadaa hedduu niyatuu hogguu jedhan, baaba maaliiti yoo siin jedhan, akki jettu akka hadiisa tokko dubbatanii waan akkanaatii irraa fuudhama, waan akkanaatii irraa fuudhama, akka waan sharhii godhuudha. Akka akkas ilaaluudha jedha. Masjida dhaquu keessa sawaabni meeqaa jira akka jechuufaa kareefu siin jeessan akkas goota. Odoon niyadhee kana maaltu keessa jira akkas goota. Waan irraa sii galurra an amma akka yaada kiyyatti sadiin je. Ibaaduma rabbiyyanii dalagan niyaan tun darajaan isii hanganaa. Baaba ibaadaa takkarra niyaa hedduu qabaatuudha. Baaba aadaa ibaada deebisuudha. Niyuma shari'atti itti ajajamte tanarraa waa sadeen kanaa dubbatame duuba. Tabarakaadhaa Rabbi nuu haa godhu. Ta isaaf jecha Rabbi haa godhu. Taati jaalatte yaa Rabbi nuu godhu. Tatti fayyadamnu yaa Rabbi itti nuu godhu. Kana ikhlaasaa jechuu keessa jiran hiikkaan isaa. Akka beekamuu qabutti, wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, maanaa aayata kanarraa ka beekamu jedha. Harakaatuka wa sakanaatuka, halkanii guyyaan umriin tee, min awwalii ila aakhirii. Wannummaan ati ibaadan niyatuun taane takka akkas irra hin dhufne jechuudha hiikkaan isaa. Jinnii insii waan uumne illaa liya'buduun, akkana gabbaraniif malee. Aha. Edaa ani ibaadaadhaaf malee waan inni nagaa fayyaa godhu takka hin qabuufi jechuu asirraa sii galee jechuudha. Haya, asirra deebifteeti maal gootamma? Niyaan gaariin aada ibaadaa gooti. Aayata kana inxilaaqan min haadhiil aaya asirraa kaateeti warri Rabbiin kheyrii gaxxamsiise jedhan ummata gaggaariirraa, ummata wayyaarraa waan aadaadhaa godhan ibaadan niyatan jedhan. Yoo nyaattee dhuytu, maaliif nyaattee dhuyda? Hogguma duraa kana niyatta, imtisaalan li amrillah, ajaja Rabbii godhuufin nyaadhee dhugaa, kuluu washrabuu ajajee Rabbii. Waanuma nagaa fayyaa kana qalbii tee ibaadaan barbaadda, ati gizee hunda namachi jiru kataatu sabo. Akkasuma yanwi hifdha albadan, qaama isaa kana tiisuudhaan niyataa jedha. Nyaataa dhugaatiin kun waan qaama tiisaa kanan niyataa. Qaama tiisuu kana jala ibaadaadhaaniin godha, li'ataqawwaa alaa xaa'atillah. Nyaataa dhugaatii irra jira beekee gareebu. Li'ataqawwaa alaa xaa'atillah imtisaalan li'amrillah, qaalii Rabbii godhuufin nyaadhee dhugaa. Hay. Kuluu washrabu akkanaa tanaaf. Hifdhan lisihhaa, akkaan ibaadaadhaan godhuuf jecha. Li'ataqawwaa ala xaa'a. Tole. Yooniif uffata uffatu sattaradhaadhaa jechuu jira shari'atti. Sattaradhaadhaa jechuu jira. Satriin kun ka dhiiraa dhalaa waajib. Dirqama Rabbiitii je'eetiin uffadhaa. Hayyee. Bar waanuma nurraa nafne kana jala jirra. Kanumatti quraanni rarra'u jira, nu irraa use malee. Ajajaa keessa jira uffata kana keessa. Nyaata keessa ajajaa jira. Akkanaafin kana godhaa. Yoo waan bareedu ta'e, faltura alayka ni'matullah. Milikkanni niimaa Rabbii sirratti haa mul'atu, li'ashkura jetta. Kanaafin uffadhaa. Kanaafin nyaadhee dhugaa. Asaabtichi gaafa kaan salaata halkanirraa gaafannaan, an gizeen irra fa akkan ganama ibaadaadhaa subiidhaa salaata halkanii gara boodaati ka'u jeen. Inni ahtasibu nawmati, ani hirriba kiyya ka halkanii nin herregadha. Kama ahtasibu quumati, akkan nama halkan Rabbii jee dhaabbatetti. Hiikkaan akkana jechuun maali? Rawaahul Bukhaarii, mawquufa asaabtichaati. Hiikkaan akkana jechuudha maal jechuu? Hirriibni kun humna gizeedhaan yeroodhaan ibaadaa. Halkanii aakhira halkanii ittiin kaatuun niyatuun hiikkaan isaa akkana. Hirribaat akkana ta'e, uffataat akkana ta'e, nyaataa dhugaatiit akkana ta'e. Maallaqa deebii laffaatii alaa manaa addunyaa guutuu. Asaabtichi tokko nabiin kiyyee qarshiin takkaan qaba sallallahu alayhi wa sallama. Qarshii takkaan qaba. Eenyuttiin sadaqadha jee lubbuu teetirra sadaqadhu jee. If jiraachisuun abba irra dirqama jechuudha. Lamaan qaba jennaan haadha manarra sadaqadhu jeen. Ilmaan keetirra sadaqadhu jeen. Aanaa kee kasitti aanu sadaqadhu jeen. Ganaa katti aanu akkasumatti itti aansi jeen. Nyaataa dhugaatii namni woomaan ganaa jiraachisu jiran woomma tarreessine kana jiraachisu yaa'u namni. Halkanii guyyaa milikinni dalagaa harkarra nama hafe kun wooma kana jiraachisuun deemuu hin isiniin jedhe. Kana dirqama rabbiin narra jira liyunfiq zuu sa'atin min sa'ati wa alal mawluudi lahu rizquhunna wa kiswatuhun. Abbaa ilmoon isaa dhalatte irratti uffisuu fi nyaachisuun isarra jira waajiba rabbiitiin geggeessuun ni addayi. Ammataa kiyya akkam fuula namaan dhaabbanne dalagaa tana akkaan namarraa ittiin duroomuun ni addayi. Ilma mataa kiyyaa fi nama jiraachisuun narra dirqamaa jiraachisutti dirqama rabbii geggeessuun ni addayi. Hay akkana addunyaa oka'uu jirtu ta hiituu fi ta gallakkiftuu fi ta maal gootu guutuu dirqama rabbiin narra kaa'ee raawwatuun ni addayi. Dilirraa ni gaaji hadiisa kaanitti. Nama nafaqaansaa isarra jiru hadiyyoomsuun dilirraa ni gaajee jira. Addunyaa yoo hiitee dhiifte irraa gaafatamte jechuudha qoonqoo horii yoo kennuu baatte. Akka kana itti yaaduun narra dirqiidha. Ee if immoo teenyaaf jecha itti yaadu jirra mataa keenya inni. Itti yaaduun kun namni haa kanaa gabroomu jechuu miti. Wahuma jirtu kana qalbiin tee eessarra raate ibaadaa rabbiin ni hadheedha rarraate. Achi jirta. Ibaadaa aadaadha ibaadaa goote malee addunyaaf gabroomtaa miti. Taas duraatuu ni dogongorree rabbiif gabroomnaan jee malee. Yaa Rabbi tasiif jechaa nu godhe. Ajaa'iba Rabbi dhageesse. Sirraahuu hin oolle. Yaa Rabbi ajaja kee guutuufin kana godhaa. Amma waan halkanii guyyaa isin dalaydan keessaa maaltu hafe? Ka fuudhu, ta heerumtu, haraamirraa qulqullaa'uuf jechaan fuudhuu deemaa yoo jee ibaada. Lixalabil waladi saalih hortee ibaadaa gootuun barbaada deemaa jiruu isaa keessa yoo niyate usaa jaan jiruu isaa keessa yoo niyate maal jechuu ibaada jenii. Haadha manaatii fi abbaan manaa yoo waliin dubbatan hogguutti dubbatu idkhaalu suruuri fi qalbil mu'min irra caalaan dalagaa. Qalbii obboleessa keetii keessa islaamaa keessa maal naqu gammachuu naquudha. Afaan gaarii nama kana dubbatu kana kanuma aadaa mana keessatti fuula gaarii walirra barbaadan ka dararaman kana garte. Isuma kana inna wayta lirabbika haala gaariin jiraatuu rabbiin ajaje san dalaguun ni hadhee yoo jee yaquunu ibaada. Dhageesse? Jiruun keessi kana dhageesse? Haasawni akkanaati dhageesse? Fuulli kee akkanaa dhageesse? Maal jee hadiisa kaanitti tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Fuula obboleessa keetii keessatti seequun galataa rabbi jaalataaf jecha hogguu godhu. Hay way ajaa'iba namni akkanuma fuula walii kanuma barbaadu jirra baras dura. As booda yaa rabbi anteetiin barbaadaadhaan gallakkisi ganaa waayyuu. Jireenya mana keessaa ka jiraattu ka aadaadhaa ka wal dhukkeesse kana deebisi ganaa. Kanaaf gabroomta kanaani ganaa mogos taana jechuu miti dhama'aa taana jechuu miti bilaash laffa'uu miti ibaadan niyannaa jechuu. Awwa akkanan seene waan ji'uu fi nadaamaa jalaa baateeti. Taas dura dabarte guutuun siif raahaa taateeti. Raahummaan as dura barbaadduu ammuma raahaa taate waa hedduu as jala baramaa ajaa'iba goota. Taqdir jiruu tee guutuu an taj'ala kullahaa ibaada. Jiruurraa maaltu hafe amma waaniin siin jee keessa maaltu hafe? Jireenya usraa jireenya jaarmaya mana keessaa hogguu kanarraa dubbatte. Ala gizee baatu yoo fuula diriiruu fi fuula keekkana godhuun galataa jechuu gizee dhageesse. Addunyaa dalayduu fi nama gizee dalaydu kanaa gizee dhageeyse. Nyaataa dhugaatii fi uffanni kee kanaa gizee dhageeyse. Hirriibaa fi bobbaagalli kee kanaa gizee dhageeyse. Jiruu tanarra maaltu hafe ati magana? Naam. Waan gootu guutuu ibaadan niyatu laal akkam goota seete kanarra bal'aan sii kabiroo. Wahumaan an godhurraa ha quraanaa hadisni itti rarraane hin jiru ji. Laal fakkeenyaan si godha. Wahi jettaa, wahi goota, takkaa ustus, takkaa yaaddus, takkaa gootus bakka akkana Rabbiin maal ja'aa takkaa ni ta'a siin jan, takkaa hin ta'u siin jan, takkaa mubaahi siin jan. Takliifni shari'idhaa hamsa indal usuuliyyiin kana jette ka dirqamni shari'aadhaa itti rarraane hin jiru jechuudha. Ka aayanni quraanaa itti rarraane hin jiru. Nafyan wa isbaatan. Ni ta'aa fi hin ta'uudhaan, godhii fi hin godhiniidhaan, itti sin gaafatuu fi itti si gaafataadhaan bikki aayanni itti rarraane hin jiru. Kana ati dhiisuu fi godhuu maalin niyatte? Imtisaalan li amrillah. Kanan niyadhe. Yoonii fi kana quba qabaatuu baatte. Inna al-cibaadata takuunu min baabi al-caada. Ibaadaa Rabbii jedhanii dalaganiitu aada si harkaa deebi'a jedhe. Aadaan wahuma dingata dalaydu jechuudha. Waan dingata dalaydu. Soomana dingatuma si dhufee ayi akkana ayee achumaan jammare. Wudu'a salaata azaanan jennaan dingatuma asiin dhufee jammare. Waan dalagu beekuu isaa malee wahii as keessa jiraan kan jiraatin dingatumatti seene. Salaataas dhufee dingatumatti seene salaata salaata ta'uu ni beeka. Yaada biroo asii achitti hin qabu. Ni haree fuutiif hin deema beekadha. Annanni deemteeti ibaadumaatu aadaa duraatee jan kana. Ibaadumaa aadaa duraatee wahuma dingata akkanuma godhan numa godhaniif godhu kanarra dura booda'an ta'e. Yoon inni yadhayyee cinqiidhaan malee hangan dhufneef itti jeeyi. Tana tanaafiin dalagaa tana rabshaadhaan maletti hanga firraan harkannetti. Eeysaa jammaran harfi aliifitti toltee taalif laami okkee jansa dhageessemi aadaa fi ibaadarraa gizee dubbatan hiikkaan isaa akkan. Salaata dura lubbuu yoo harkaa qabaatte salaata keessa harkaa qabde jechuu hiikkaan isaa. Harfi aliifitti toltee tasitti toleen achiin naa geessita duuba. Adnaa fi a'laa janii. Haya kottu. Yooniif kan akka niyatuu baatte aadaatu ibaadaatu aadaas duraa ta'a. Wahuma akka godhan. Yooniif warra Rabbiin gaxxamsiise kamaa yaquulu Muhammad Saalih al-Usaymiin rahimahullah warra Rabbiin gaxxamsiise irraa yoo dubbatte jeje yoo wuduu as fudhatu takkitti tana naa qabadhaa mee baarakallaahu fiikum laal laal Rabbi isin haa milkeessu Rabbi isin haa milkeessu yoo wuduu as fudhate je yastahdir ittibaa'a rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam akkaan dalaguu deemu kana nabi Muhammadii dalage isa akkeessuudhaa deema je. Kareefu salaataafiin deemaa fi wudu'aa fi salaata waliin dhaqqabsiise mujarrada dalagaa qofarra gabaabbatee fi kun walatti. Kun qaamaan dalaguu jira qalbiin bobbaasaatiin isinitti hima kanaan ni yaada jedhanii. Akka waan nabi Muhammad akkeessu ittibaa li sunnati rasuulillah nabi Muhammadiit akkana godheefiin akkana godhaa isaan akkeessu jira. Heh, Allah Allah maaluma akka bareeche boo waan akka gaarii takka dhageesse. Heh, hin hafnee bar. Bakka Nabi Muhammad beeyta daraja argamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhageesse. Akka akkasiitiin waan inni dalagee kana akka ibsu mi'aan isaa akka achirraa sii naqamti achirraa si asii naqamti. Heh, Har'a abalu biratti hin deema. Deemsi keetii fi bootaan sun hangi inni si gammachiisu hanga nama gammachiisu biraa waa qabduuni achirraa asii naqamti. Nama akka isi jirtu san beeyta. Imtisaalan li amrillah hogguu salaanni dhufe kanaaf kan waddaadhaa quraanni jee garte aayata quraana dalaguufin kana godhaa. Nabi Muhammad jala deemuufin kana godhaa. Hogguu fuula dhiqatan hadiisa ammaas musliimni odeesse kunis kabirooti. Hogguu fuula dhiqattu diliin fuulaa bakka buutii. Hogguu harka dhiqattu diliin harkaa bakka buutii. Diliin kanaatis akka buutii hadiisa juukan kana yaadachaa. Ajaja kana yaadachaa Nabi Muhammad jala deemuufin kana godha jechaa inni kunii fi kareefuu tokko jetti ati makkadha. Warra Rabbiin gaxxamsite jeniin jedhe. Hogguu salaatu akkas gizee nyaatee dhugu akkas hogguu kanaa akkas waan gootu guutuudhaan maal jetta maqaa isaa imtisaalan li amrillah kanaafin kana godhaa haya kottu. Laal yoo khuxubaa qopheessitu Yoo kaatee guyyaa jum'aadhaa nama waa himtu, yoo tanaa fi tana gizee gootu, maaliif jecha goota? Arra tanaa fi tanaafiin tana godhaa. Guyyaa jum'aadhaa gorsa namni namaa dabarse Nabi Muhammad. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Arra baantaami tanaaf hin deema. Nabi Muhammad irraa hin bakka bu'ee kana godhaa arra. Gizee takka takkaas qaanfachaa gaafan dura walitti dhufnu asitti kanaan isiniin jedhe. Gizee takka takka qaanfachaa dhiiroti jettuun ichi gee ay hin taane. Gizee takka takka gammachuu tana yaadachaa. Gizee takka takka amrii kana qaalii godhuu hanga yaada kiyyatti tun tana li'uballigha anillaahi waan rasuulillah. Erga bakka bu'ee kanarraa dabarsuu na waytu qasdiin tiyya yaadni kiyya har'a kana yaa rabbi kiyya. Kana abalu maaliif tana si godhe har'a tanaaf hin tana godhuu deemu boo rabbitti haa qabu hiikne. Gizee hunda waan gootu kan ibaadaan tun aadaa isin harkaan ta'in wahuma kan nagaa godhan. Numa godhaniif jecha waan godhan akkan taane. Adillaa itti rarraatu jiraa sanin niyadhu. Tana tanaafin tana godhaan tun ibaadaa maal gooti darajatti gooti jedha. Asin wal caale namni. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ma'anaa kanaa qabate jedha. An amma maaliin isinirraa fedha? Yoonii fi da'awaa gootan, yoo ijoollee qaraasiftan, yoo nama masjida walin yaamtan, yaanni kee maali? Hamileen tee maali? Hamileen tiyya kanaa fi kana. Yaanni kiyya kanaa fi kana. Yaa Rabbi kiyya ushiduka alaa dhalik. Kana irratti ragaan si godhaa. He? Amannee fakkatuun nama ashaahidiin quraana jiru dhageenye bara. Akkana inni. If ajaa'ibuun se'in. Laal kabajamoo saniifi miti. Qaalii Rabbii godhuudhaatu kaayoo akkanaatii tanaafin akkana ja'a. Tana if quba qabaachaadhaa mustahdiran waan gootuuf kana tanaafin godhaa tana bira jiraachuu kanaan isinirraa barbaada. Hogguun ni ustan ju'u ni qabattan jeeti jaalala teessaniifin akkana ja'a beekadhaa. Agartanii? Abalu sittiin haasa'u jira odoo nan sitti haasa'u moo hogguu jan jaalala namatti dubbatanii saniiti qabadhaa waan isin isin jiru kana. Naas sitti haasa'u jira hoggaan jiru namatti haasa'u jaalala nama saniitii qabadhu hoggaa akkasii. Hoggaa usaa jedhan hiikkaan isaa. Walii gallee akkana jechuudha duuba. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Asirratti deebisisee baarakallaahu fiikum. Waan gootan kana aadaa mi ibaadaa isinii haa ta'uu ni yaada. Anis namarraa addaa mi tokko akkas akka taanu kana itti fufnaa tokko. Shaahida amma hadiisaa fi quraana hadiisa afran tokko. Kanumaan naaf fixadhe amma. Maanaa ikhlaasaa, maanaa niyaadhaa, maanaa riyaa'iidhaa kana sadeen irraa hin haasa'e. Ragaa waa'ee niyaadhaa kana hadiisa lamaa fi sadii qofaan naaf himma. Yoo murannoo irra qabaatte kan dalagin dilii hukmii nama dalageetiin rabbiin qixaaxa buusee jira as dura. Numaan godhaa abbaan niyatuudhaaf jecha rabbiin qixaaxa buusee jira. Hay, odoon godhin moo? Ee odoon godhin. Suuraa nuun keessatti suuratul qalam nuun wal qalami wamaa yasxuruun. Innaa balawnaahum kamaa balawnaa ashaabal jannati idh aqsamu la yasrimunnahaa musbihiin. Ooyiruu takkaa jiraa jedhan as dura seenaa rabbiin quraana keessa nu dubbate. Ooyiruu tana zakaadhaa irraa baafamaa jedhan. Bakka zakaan irraa baafamu sadaqaan irraa kennamu kana miskinni bare. Tana gaa amma yeroon oomishaa geesse waan jiruun warri bakka tana bare kun qophaa'ee. Warri ooyiruudhaa akki jee gizee namaa ka'e egaa gizee takka takka dubbiin akkuma taati beekta. Warri ooyiruudhaa akki jee odoo miskiinni nun agarre warri waa nuu kennaa jiru kun odoo nutti hin dhufne halkan yaanee ganama gizee isaan dhufan galfanne kana haa taanu. Halkan wal marii bulfatan fixatan haaya. أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين أكن ردك أنقاما isaaniif ni yaada murannoo dhorkina qofaa haqa zakaadhaa ka rabbiin jiru kana irri dhorkina qofaa murannoo murannoon tuni hin dalagamne immoo ganaa dalaguu irratti hukkumii nama dalageeti. Jarri kun hukkumii nama dalageeti jechuudhaan ooyiruu tana odoo dhaqanii isaan miskiina dhoorkatanii hin galfatin. Gaafa dhoorkatanii galfatanii waan kalee jaan dalagaarra oolchan jettaanii bara. Odoo jarri ooyiruu sanuun seenin ooyiruun bakka baddee uumaan jiru biyyee gurraattii qofa taate. Hogguu dhaqanee hay waliin jee jarri. Ooyiruu teenya dhiifnee bakka biroo dhaynee moo jee kun. Innaa ladaalluun jee. Kun bal nahnu mahruumuun yaaboo wayii rabbiin waa nu dabarsee ooyiruun teenya tanumaa waa karaa mayne. Aboo bakkuma dhabnee nurraa calli jee. Hay. Aboo an duraanuu isiniin hime owsaxoon irra wayyaan isaanii kiyyee jedhan. An duraanuu isinii wayyaa numaan hime lawlaa tusabbihuun kennaan kennaa rabbiiti. Yoo rabbi jee inshaallah maa jechuu dhabdanii jee. Amma gaa asit deebi'a. Gara rabbii keenyaa deebine jedhanii asaa rabbunaa an yubdilana khayran minhaa innaa ilaa rabbinaa raagibuun. Akkasitti kun maal kenne? Musiibaan gaafa dhufte na tanaa fi tana balleeysee tanaa fi tana narraa fedhe toluu kiyya narraa fedhee rabbiin kana fidee yoo beekan musiibaa yaadachiisaatii khayrumaa tajaniin tana duuba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Haa amma gaa mahallu shaahid haasawa keenyaa fi kana waliin barbaaduu si hafe ma. Qurxubiin tafsiira isaa irratti kiyyu waan takkaniin godhaa murannoodhaa yoo jette odoon dalagin hukumii nama dalageeti rabbi murteessee jechuu as jala jire jechuudha. Jarri manatti hin galfanne ooyiruu oomisha hin ni hin seenne bara ni seennaa jedha hukumii nama seeneeti kana isaanumaa mana jiru ooyiruun garagalte. Ni goonaa muratuu san nagartaami ni dhageessanimi ni goonaa muratuun kun hukumii nama godheetiin qixaanni itti buufameen isin hin jedhe. Tafsiira akkanaatii qabaa kan isin jiru kana akkasi qabattanii. Haa bakka niyaatiin jiraa bar bakka murannootiin jiraa bar hadiisa kaan keessa sahiha. Alqaatilu wal maqtuulu finnaari famaa baalul maqtuuli innahu kaana hariisan alaa qatli saahibii jeeyye. Hajjeesuu fi hadu'ee fi hajjeesees warra ibiddaati jeeje. Hay hajjeese badiinsaa beekamtuudha ajjeefamaan maal balleeyse jennaan anis numaan ajjeesaadha niyatee rabbi irra aanse malee jeeyye. Murannoo hukumii murannoo haa injifatame akka niyaasaa saniin diliin isaa katabamtee jechuu karraa beeku. Odoon godhin hin ajjeefamee namicha wayi jeese nin ajjeesa niyate malee. Haa hukumii nama ajjeeseetiin ni qabami jeen. Ooyiruu ni dhoorkanna jan malee wayii amma dura wayii galfatanii hukumii nama dhoorkatee mana galfateetii qabaa jeen kana jedha. Meeqamma adillaa lama waan haraam keessatti si murannoodha hukumii nama dalageetiin qixaanni sabate. Haa faallaa kanaatiin khayrii keessa gidee deebite. Ergamaan keenya nabi rabbii sallallahu alaihi wasallama hadiisa Bukaariin odeesse keessatti inna bil madiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qaxaatum waadiyan illaa wahum ma'akum habasahumul cuzru. Ummata tokko Madiinaa jira. Isaan sun isin laga tokko waan ceetan gaara tokko hin dabartan namaaf na deemu ni beeyta silaa'u kanarraa ta'abiira godhu hin taatan taataniituma jarri isinii wajji tahu malee galata keessatti. Uzriitu manatti hambise malee murannoon isaanii ah way bada'anaa akkamittiin kheyriirraa hafeedhaatu isaan keessa jira jenna. Ibaadaa namni murateen dalagin hukumii nama muratee qabaa qabadhu taakka jirtu. Illaa sharakuukum fil ajr illaa wahum ma'akum. Hadiisa riwaayaa gariin akka. Hayyee kana malee kun man sa'ala Allaha shahaada bisidqin ballagahu Allahu manaazila shuhadaa wa in maata alaa firaashi. Namni dhugumaan shahiidummaa rabbi kadhate darajaa shahiidummaa rabbi isaa kenna odoo itillee irratti illee du'e jedhi murannoo bisidqin. Kun lamaan galata keessatti hadiisni kun lamaan akkanarra jira. Quraanni reefuutii fi hadiisni sun walirratti mas hogguu balaatis akkasirra jira. Kheyrii fi sharritti yaada keetiin laalamaa. Saduuba maaliin eega haya kottaa amma naaf isinii wal gaafata. Humnan baanin dura teetiif ofitti amantee mee biyya tana diini jijjiiruu hangam takka yaada qabdan isin if hin jigana hangam takka. Yoo kafirraa harkatteetuma harka wanni kun bakka sii ga'uu baate hukumii nama akkas ta'ee akka beektutti. Tiyyumaaf hin dhabeeyyii kafirra. Tana taatu hin jiru haa jiranne irra deebi. Nagaa fayyaa uftaniif isinitti haasootti hin jiru. Nagaa fayyaa akkamatti tetteessaniif isinitti hin haasofne baarakallahu fiikum. Nagaa fayyaa tetteessaniif isinitti haasootti hin jiru. Wantoota fakkeenya afran reefu duubarra dhufee kan aboo hangam takka gandi ibaadaa fi diin haa qabatuun hanga nama hanga tokkooti moo firra dabarsaadha moo yeruma yaamamte qofa moo yeruma akkanaa qofa moo yeruma akkanaa qofa moo hamileen ta'e yaaboo odoo sababa wahii fa'aa harkatte ni sossootaa jiinii gaafadhu mee. Aboo akkanan ta'inaa faa odoo dhageeyse siyaasaatti baaftee ni taataa ijji mee lubbuu tee gaafadhu mee. Haay hay hay. Edaa dubbiin nama masjiida yaamtee dhabuu fi harkatuu keetii miti yaada keetiin laalamaa wayyi. Na dhageessanii? Ilmaan namaa kana nin barsiisaa niyattee isaan sirraa isaan bakka ati niyatte san gahuudhaami kalaalamu. Hangam takka niyattee teetis sirraa laalamu jira. Warra dhukkubsatee itilli irratti hafe. Ka hukmi warra jihaada oolee harkatti hin dhageenye. Warra shahiidummaa kadhatee hukmi warra akkasii ta'e hin dhageenye. Ganda kana hangam takkaan diin qabsiisa jettee yaadaa qabda. Hangam takkatti namni haa salaatuudha yaadaa qabda. Hangam takka ijoolleen ganda kanaa akkana haa taatu yaadaa qabda. Diin kanaaf hangam takkaan taa'aadha yaadaa qabda. Yaada keetirraa hin si gaafadhe odoo bakkallee gahuu baatee hukumii nama dalagee dhageessee jirtaa shari'atti maal? Na'am. Yaa ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asraa in ya'lam Allahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Yoo Rabbiin qalbii teeysan keeysatti yaada gaarii ka beeku taate yaaboo tanaa ol isinii godha jini jedhe. Yoo yaada gaarii qalbiidhaa qabaattan waan amma irraa isin gaafata waan gurraan wajji dhageenye ifis gaafadheetumaan isinis gaafadhe. Waan amma dhageesse kana yoo yaada gaarii qabaatte yoo kana Rabbiin keessirraa beeke yoo lubbuun tee tole si jette yoo gaafattu ofirraa ka harkattu taate haya ta tana caaltu si godhaa jini jedhe. Bar lubbuu tee tana gaafattee ni dhaqqabda takkitti tana narraa qabadha. Akka nama chaarjii asitti suuqee hanganaa fi hangana fudhatte hanganaa fi hanganaa qabdii if keessa gartutti. Hangam takka diin kanaa mee ati mee gaafadhu ni amma ni dhaqqabda. Aboo an harkatuun hin fedha lubbuun tiyya tole hin jettu humna tanaan qabuullee siin jettu nima beektaa duuba. Waan ati hin beekne irra kitaabni rabbi hin buune. Yoo rabbi godhe qaanfii hanga tokkos si sossoosu jira rabbi irraa qaanfattee sunuu ibaada. Baarakallaahu fiikum laa waan hin siin judda baafadhu. Qaanfii hanga tokkos si sossoose hangummaan sunuu ibaada. Kana gayaadha ni jettaa duubaatimma. Amniti teetuun hanganuma itti haasa'i. Waan inni isin hin juurraa din kanaaf tilmaama dheeraa fudhaa. Ilaalcha dheeraa qabadhaa. As dura gurbaa tokko ijan qabu takkittii tana qabadhaa laal. Gurbaa tokkooti ijan qabu ifaa guyyaa qabsiifatee kana harka qabatee okkotee bishaan guutuudhaa mataarra kaatee deemaa jedhe. Yaada jeen jee tokko boosii halkanii fi guyyaan kee waluma qixaati. Maaliif guyyaa kanaan ifaadhaan deemtaa jeen jee. Yaa tirfii namaa jeen. Bar ijoolleen gisee takka takka akkas namaa jetti. Aboo ati yaa tirfii namaa jeen. Ilaalchi namaa kun wal dhaba. Yaa akii kayya qabu ka waan namni harkun agarre meeqaa jira. Ka kara biroo laalu akka kana laalee ba'aniin asirra deemaa waan kana na dhahee narraan buufneefin akka keetii kana ajee kana fudhee harka deema jeen. Ilaalcha dheeraa gartee. Diin kanaaf ba'aa diin kanaa niin fuudhaa keessatti asuma wahuma asii nan naannessitu tanaami kophaa bayi lubbuu teetii wajjin irraa mari'adha. Laal imaama dheeraa ilaalcha dheeraa qabadhuuf diin kana. If duraa baasiidhaa miti akkasi qabadhuun jee. Tokko yooniif diin kana akka jirtanitti itti dalaguu baattan yoo jabeessuu baattan namuma isin duuba jiru kan wajji jirtan ka gandaa kanaatu taphuma keessatti afaan nagaatiin likki isinitti himuu ta'a. Sheekni keenya yoo gizee takka takka inni sodaachise sheeka biroo biratti haasawanii sheekan likki hime. Amma namni akkasii nama haasa'u hin jiru adduma baafadhaa malee. Yookaan sheeka biroo bira haasawan yookaan taphuma keessatti itti himan. Gizee takka takka namuma sii gadii kanaan likkisitti hima. Aboo sheeka waan baratte guututti sa'aatitti dalaydee diin kanaaf maal goote kanuma ati beeki takkaan salaatiin atiin jiiniin kana kanaan sii dhufe. Qixaaxa malee beeki daawaa si godhuun deemu tun umriin tarabbiiti. Gaaf tokko aasaara keessa zabanaas duraa jedha. Firoomni mana taaje. Isaa mana taa'u ibiliisni dhufee alaa hulaa dhadhee jedha. Hey warri manaa jee jedha. Hooy man bilbaaf eenyu boo alaa kun jee jedhan firoomni. Ah yaa bada maarricha jeen je. Ati nama ulaa dura jiru kan beekne naan rabbiif hin jettaayii jeen jedhu ibiliisni. Nama ulaa dura jiru ka quban qabne amma silaa ibliisni akka firoowni tee kana numan jaalatu. Akka itti wal xiqqeesse garta. Yoo diin kana qabsaawaa fi diddanii sheeyni keenya waa janiituma asuma fidaniituma daabulloon jirre qushaashaa sirra garagalchanii fasi biraa ta'anii afaan irraa baafatan. Yoo ka diddan taate namuma isin salaachiftan kanaatu yaada faa isin rakka. Yaaboo hanga isin qaraatan namni isin beeku. Hanga isin diin kana amaanaa aboo tana faadha odoo beekanii as dura namarraa osoo hin jiru. Gizee takka takka baga wallaalaniis ni jetta. Haa ta'u immoo ka dadhabne Rabbitti haa kaasu hanga qaceelutti. Aamin jaa. Ka dadhabne Rabbitti haa kaasu hanga qaceelutti. Kana laal akka ibliisni fir'aawna godhee san. Ati ka kanaa hin beeyne nama ulaa tana dura jiru kan beeyne hiba kana ati anaan Rabbii dachii samiitii ettaayii jee. Hin qaanfattuuyii. Kana eenyu kaasemma? Gaafa garii nama isinii gadiitii isinirraa kafalaa lakkii isinii wayyaa jabeessitan diin kana jabeessaadha. Waan isiniin jaamu kanarraa lal hogguu dalaydan gizee bobbaatanii galtan yoo haatanii khutubaa himtanii fi ganda gizee yaamtan sheekkan gizee walitti haasoytan naafi isinis hogguu galtanii walii haasoytanii naafi isinis gizee walitti haasoynus namni Rabbii sujuude hundi si bira kabajaa qabaatu qaba. Yookaan ka dubbii irraa taa'uu dide nama dubbii irraa taa'uu dide balaan barbaaddi jedha. Gaaf tokko Kisaa'iidhaa fi Yaziid Rashiid mootii yaan bira waliin jiranii jedha. Kisaa'iin kun ulamaa qurraa'u sabaa imaamu ahlil kuufaa jedhaniin. Kana salaanni azaananii qaamame. Sheekh achi dabarsan Kisaa'ii jiru kan achi dabarsan. Gaafa tokko tokko Rabbi qaddare mookkam sheeytichi qul yaa ayyuhal kaafiruuna kana gizee achi oofu cal. Amma gizee salaatan. Amma gizee salaatan. Isaanii salaate booda amma Yaziid kun kije hay sabuu har'a imaama guddaa warra kuufaa akkanaa waytuniis jee jedha. Hoggaanni kana jee caluma jee sheetichi imma. Kana salaatatti aanu azaananii qaaman sirri qabadhaa isiniifin jechuu deema. Naafi isiniif hurmatal muslimiina walirraa adabattaniif. Gizee khutbaa himtan gizee ganda diinii yaamtan gizee walitti haasoytan naafi isin yoo walitti haasoynus hurmatu man sajada lillah walirraa akka adabatu uumaan Rabbii kun guutuun isaa. Kana dhaqee amma gaa salaatatti aanu kana azaananii qaaman Yaziid kana dabarsan gaamma. Yaziid reefu akka jedhe geesse moo kam? Kun hogguchi garagalu Faatihaa ni oofe. Faatihaa tana hogguu xiqqochi oofu edaanuu amma cal. Hayyee akkaan ta'ii akka malee hin ta'ii salaatanii salaata irraa ba'an gaamma. Sheeytichi reefu salaata duraa irratti qul yaa ayyuhal kaafiruun ni qabe ka imaama biyya akkanaa ka qurraa'u sabaa ka akkanaa ka akkanaa ka inni jeen kun amma yaa haadha gurbattii jeenii bar gurbattiin haa jee yaa haadha jee kanumaa maal qaba. Aboo laal teessu dubbii irraa taa'i nama dubbii irraa hin teenye balaan barbaaddii hin xilamin jeen jee. Salaata ammuma amma kafalee garta salaanni tokko iddoo sanatti hin salaatamne bara. Sakuun qul yaa ayyuhal kaafiruun irra nama qabeetti kun faatihaa irra qabame tarabbi tana safarrii tana maa jala laalina. Aboo gurbattii jeen teessu taa'i dubbii irraa gad taa'i siin dubbii irraa taa'i yoo dubbii irraa taa'uu baatte balaan nama dubbii irraa hin teenye barbaaddi waliin tuffatina. Hurmatal musliimiin. Hogguuniif waa dabarsitu amaanaa Rabbii himtaami silaa'u kun rahiiman nama rahmata qabu ta'e. Hogguu kanaatis hogguu kana ilaalcha abalu keessa namni jiru kun guutuun qalbii ta'e keessa kabajaa qabu kabajaa qabaatu qabaa ittiin tafirra. Namni nas keessaa tuffadhu nama kana keessa tokko hin jiruudha ittiin ta'a. Aboo ati maareedha namni jechuun Rabbi si hayyame. Ka qalbii ta'e keessa fidhiiftu kan jiraanne salaamata sadri lil muslimiin. Wa illaa meeshaa ati namaa naytuun isii naqa sirritti hogguu diinis gizeen hin dalaga jettu eeggachaa haqa makluuqaa eeggachaadha yookaan isaniin sii saffaraa akka namticha faatihaa irratti teessan taata. Kana malee hogguu taatu laal nama waan godhu deebisa waan si dhufeeti ka itti himan hin beekne akka inni beekutti namatti himuu beeku ta'uun kee barbaachisaadha duuba. Sha'abiyyi aalimticha tokko dhufeeti namni hajjii godhu. Aboo hajjii keessatti if hooquun shari'aan ni jirtii jeen. Ee ni jiraa jeen sheeyni. Hangam takka if hooqaa jeen. Hanga lafee mul'iftutti if hooytaa jeen. Eega dide gaa akka inni beekutti itti himu moo akkam. Aboo jeen kaan ammas sheetichi suma kan. Akkattiin bar haadha maali ee wahii bar gaa algadda akkattiin fuudhee jeen. Eegumaan galfadheen harkee ni okkoltii jeen. Shari'a firraa jijjiiruun ni jiraahii jeen. Karaa wajji fiiguuf yoo fuute firraa jijjiirii jeen. Kasi cufuu deemutti itti cufuu beeku rabbi si haa kennu. Kasi cufuu deemutti itti cufuu beeku rabbi si haa kennu. Kana isuma kana sheetichumaan ammas hin jiru kanatti dhufeeti tokko laal iyyaala dubartoota keenyarraayis dhalaa teenyarraa iyyaala rabbi haa qabu durriyyeen tokko edaa haddoo harka qabatee dhaabbatu jira bara. Shaabiyyi aalimtichiin jiru kun deemaa dhufe. Isaa deemaa dhufe kana kuni tana harka qabateeti. Bari yaala biratti karaan bal'aanii beektaami silaawu. Ayyukumu shaafi isin keessaa ishee abalu eenyuu jeen. Waaniin an wajji jiru tana maal jettaan akka jechuutti isin taa beekee haasawni gariin dalagaadha aggaafiidha. Akkanaani sheeka yaame jedha. Sheeyni ana wayi jee isii tana baan taayii jee wooma inni harkaa qabee harka qabee dhaabbatu ta'a. Isin keessaa shaabiyyiin eenyuun jennaani isi baan taabooyii jee hasi cufuu deemutti cufuu beekuu rabbi si haa kennu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Waan godhuu deemtan keessa laal an tana tanaafiin godha. Akkana tanaafiin akkana ta'a. Niyaa gaarii taakka. Ilaalcha gaarii. As keessatti hanga eessatti aboo hanga yoomitti ibaadaa kana diin jabeessitan. Waabudu rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin. Arra booda yaaminan eeggatin waan gootu keessatti. Yaamina wal yaadachiisaa rabbii je isin tuffatuudhaan deemu darajaa nam tokkoo isinitti himutti hin jiru an. Walitti himaa wal yaadachiisaa ni qixaaxamteen yookaan ajaja shari'aatii quba qabdaami. Ati cimina keetirraa si yaadachiisuun eeggatin. Waabudu rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin irraa si gaafatuu ta'a. Yaa Rabbi ummanni kun teetun dirqama ta'uu dhaga'anii jiranii irraa si gaafatuu ta'a. Naafi isin dirqama dhaga'uu keenyarraa nu gaafatuuf ta'a. Fastaqim kamaa umirta. Akka ajajamte ziqjii waan silaa diin kana waan sitti himame kana qabadhu. Guyyuma tokko dubbiin namaa waan Rabbi jettee dalaydu si harkaan buusin. Lubbuun tee si harkaan buusin. Haada darree kana ammaa hiitaa maa akka tif tuffatte. Rabbumaatu hangana haqa godhata. Rabbumaa tanaa jee si uume. Moo hanganuma beeyta. Moo hanganumaa iimaana ni ja'ama akkana hin ja'amu. Qul astaghfirullah irra deebi'i. Yaada haarayaan ilaalcha haarawatti haa deebinu. Ee ta isaaf jecha Rabbi nuu haa godhu. Waan jennu ta isaaf jecha Rabbi nuu haa godhu. Awwannin barbaadu akkaataa daawaa nama godhuudha. Ilmaan barsiisuudha. Diinin nama yaamuudha. Ta Rabbii tanatti yaaduudha. Haalaa amala kee halkanii guyyaa kee ibaadat jijjiiruu ibaadat niyatuu itti yaaduu kee. Waan gootu naa arkii fi ta namaa akkatti hin laaqamne tana addaan eeggatuu kee liyawmi mawtika. Aboo wanni nan qophaa'uuf yaa obboleessoo waan amma asit jettan kanaaf himi bara. Waan amma irraa dudubbannu kanaaf himi. Guyyaa dhiqanii qiblatti na deebisan saniifiin dalagu jira. Ati asuma jirtaa jimme? An ganda kana wanni yaamuu deemuuf yaa Rabbii kiyya lidaalika alyawmi. An tana wanni godhuu deemuuf tanaa fi tanaafiin godhuu deema. Nama tanaa fi tanaa godhuu deemu abbaan fedhe harkaan buusu. Nama tanaa fi tanaa godhuu deemu gaafuma feete gaafuma fedhe ifirraan dhabu. Nama yaada darree qabuutu if dhabe. Akkana hogguu siin jedhan itti yaaddee haarawatti akka itti if jaartu an amma akka yaada kiyyatti mataa kiyyaafis isiniifis hundummaan keenyaa'u waan rabbiin nuu qoode rabbi irraa nu haa milkeessu. Akki irratti jirru kun qooda ka qiyaamaa fuula rabbiitiin dhaynu rabbi nuu haa godhu. Ka qiyaamaa fuula keetiin dhufnu yaa rabbi nuu godhu. Imtisaalan li amrik kheyrii akkana. Qaalii Rabbii godhuuf tana taanaa ta dhugaadhaa yaa Rabbi nuu godhi. Saniif jecha jechuu tana barbaaduu tana dararamnee itti yaaduu Rabbi nuu haa kennu. Dararamnee tana itti yaaduu Rabbi nuu haa kennu. Yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi nuu godhi. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.